Mana gurgurtaa huccuu aadaa Oromoo Lammii. Manni gurgurtaa huccuu aadaa Oromoo Lammii Finfinnee Muujaa yookaan naannoo Shiroo Meedaatti argama. Akkasumas Dubaayii naannoo Shaarjaatti argamna. Lakkoofsi bilbilaa keenya 0929104621. Kan Dubaayii ammoo 0525132577. Kanneen biroo Telegiraamii, Waatsaappii, Iimoo fi kan kana fakkaataniin nu dubbisuu dandeessu. Akkasumas delivery yookaan hanga manaatti isinii fiduu dandeenya. Aadaa ofii guddisuun duudhaa, safuu fi akkasumas eenyummaa ofii beekuudha. Bakka jirtan taa'aatii haloo nuun jedhaa. Biyyoota addunyaa kamirra yoo jiraattan DHL'dhaan isiniin ga'uu dandeenya. Kanaaf hundi keessan afeeramtaniitu isiniin jechuu barbaanna. Galatoomaa.